Wallahi nuti itti gaafatama. Ati waa taate moo dhalaan direeraa takka Itti gaafatamummaa Qatar. Qatar keessa. Qaxar. Qatar. Wallahi markaba abbade isaanii gahee kanan takka xaphin jennee isa. Wannidha ni gubatee boombii dhawee jaanii. Refresh godhee jira. Refresh. As biraas asli Montana jira akkamitti. Adii seetu Baay'ee. Akkasiisa. Famously guddoo nati akka dargaggeetti. Oofaa. Baay'ee. Osoo ati jirtu. Nama takka kan qabu. Osoo ati jirtu. 200,000 inni qaba bolooksi. Namni tokko. Namni qaba. Bakka ija keetiinsa. Ija kiyya. Daawwattoota hordoftoota keenya gaarraan tana keessumaa VIP VIP'n hojjira feemasoota magaalaa Dirree Dhawaa hedduu VIP feemasoota lojji jira. As bira Aslii Moontaanaa jira. As bira Sinaaf Kuyinii jira. Yeroo hedduu waddanii maali? Isa baddansa? Jirra. Eessa Haala jirtan? jiruun nu bachiise boonu baa'us. Baddan wallaahi Sinaaf maali? Haala jiruun nu bachiise. Dubbadhu gaa bakka kiyya. Namaan jira wallaahi. Dhabamtee boontuu agarra hin jirtu. Bikka takka illee hin jirtu. Nin jira nin jira. Anaa Tiktaak irra jira. ija namaa heddummaati. Ni jira haa biyya keessa wayii jirra tasaa hanya. Akkasiisa. Itoophiyaa ala jirra. Itoophiyaadha. Yaa. Maasawii gaafaan Dubaay deebisan. Na barbaada turtan jaalala. Ni badeettanii. Dhalaan direeraa guutuu. Cinaan tahriiba. Ni badeettanii. Qolaan biyyan beeku. Wallahi nuti itti gaafatama. Ati waa taate moo dhalaan direeraa takka Itti gaafatamummaa nageenya mataa keetii nuti fudhatee jira. Akkasiisa. Namni kaan irra dawwalee eessa badee maa mucaan booduu deemaa qabaa manaamu. Biyyan beeku. Ni beekta. Dubaree. Wannidha. Waan hin taane. Kuwait. Qatar. Qatar. Qatar keessa. Qaxar. Qatar. Wallahi markaba abbade isaanii gahee kanan takka xaphin jennee isa. Wannidha ni gubatee boombii dhawee jaanii. Wallaahi Wallaahi gahee jaa. boo'ee boo'ee. Boo'ee boo'ee. Boo'ichallee hin boonye gan anni marrafa. Boo'ee haa geelawaan. Ni boo'e. Markabni addaa jaan. Okay, markabni. Lakkaas. Markaba sanan gizee duraa irratti hin arge. So silaachi jiraate hoo akkam akkaan too feelingii kiyya if duraan fide jechuudha. Waan ta'u waan ta'u. Baazawii zanaa yeroo bareeduun dabarsee dhufe. Refresh godhee jira. Refresh. Kana ol sirraa'ee na. Namoonni mammeen sinaaf TikTok irra dhiyootan hin jirtu TikTok irra dhahamtee jirta. Kaampaaniin TikTokiin naqaxxoo deeman isaa follower kiyyaas gasiisaa jira. Okay. So Gamaan maan follow godhanii waliin godhe. follow godhanii godhuu baatus ni kaasan. Ni kaasan. Qamaan viidiyoo dalaquun kaampaaniin TikTok. Dalagaa viidiyoo bareedaa billaa aleek maal taasisa? Amma asin ba'a. As beeku. Bifa addaatiin as baasoo surprise. Daawwattoota keenya gamaan maal akkaawuntii sinaaf as jira jira. Follow godhaa warri follow gootan koppii godhaaf. Moor garuu siyaam hajoo silaa follow godhanii. Siyaan Fajoos kabroo qabdi. Sanis follow godhaa fi as biraas Asli Moontaanaa jira akkaawuntii Adii seewu TikTok. Follow. Baay'ee. Baay'ee. Inni agarra shantamii wayii irraa amma soddomii wayii. Gad deemaa. Wallahi Nama qaxxoo jira kaampaaniin TikTok. Dalagaa gaasiin osoo hin tadinii akkanumatti si jira. Dalagaa. Si damee No, ijoollee amma si damneeti yaa. bannaaf ijoollee Keenya keenya. jira poolisa keessa. Qeerroo Waan fi bareedaan qarreelee eeggadhaa. keenya magaalaa Dirreedaa jirtuuf karaa banaa deemu jira. Okay. So ni dhaabbannaa amma xiqqoo hanga walqixa taanuu namu. Okay, mirta. By the way, gosa guddoo akka Dirreedaatti ati beektan. Numa jaamu malee miti. Akka Dirreedaatti moo? Akkasiisa. Famously guddoo nati akka Dirreedaatti. Oofaa. Baay'ee. Osoo ati jirtu. Nama takka kan qabu. Osoo ati jirtu. 200,000 inni qaba bolooksi. Namni tokko. Inni qaba. Bakka ija keetiinsa. Ija kiyya. Wanni kana gabbuusu. Anu barsiisa qabuu fi nakka jira. Nangeessu. Gabarumaan akkaawuntii kana YouTube keenya kana subscribe godhaa 100,000 qaayisan jenna. Akkamitti sinaaf jeemee. Waan addaatiin dhufna gana amma anis as baheetiin jira. Dijee duusuu waliin taane waan addaa fidnee waan dhufnuuf subscribe itti muddaa nu daawwadhaa nu Itti eegaa muddaa maal? isiniin jenna. Itti muddaa maal? Itti muddee jechuun itti muddaa. Jabaachuu. Itti jabaachuu. Subscribe. Subscribe. Asli Montana jeemee. Asli jeemee. Akka nagaa waan bareedaan as dhufna. Miskiina keessa. Waan addaatiin as dhufna. Asmaanuu Ramadaan Kariim warra baranaa habara heegaree rabbiin nu haa taasisu. Dursaa keenyaas jijjeedus itti gaafatamaa nageenya nashaaxaa magaalaa Dirree Dawaa akkasumaanuu DJ Oromoon qabdu keessaa isa tokko. Beekamaa. So YouTube isaatis subscribe godhuudhaan TikTok isaa follow godhuudhaan Facebook isaa akkasumatti nu jajjabeessaa. Cinaa nu dhaabbadhaa mucaa keenya kana nu jajjabeessaa dargaggeessa jabaa DJ Dus obboleessa keenya itti gaafatamaa gaa nashaaxa magaalaa Dirree Dawaati. DJ Dus niin jira jee jira fuulduraafis niin jira jechaa jira cinaa dhaabbannu. Bayja wayii gamanumaan aruuza waan haaree qabatee dhufu jira DJ Dus waan adda addaatiin dhufuufis yaada qabna. Saniifuu jajjabeessaa DJ Dus cinaa dhaabbannu isiniin ja'a. Na dhageessinaaf asiin amalli si akka dhabaa garuu gisee kana. Kilos kilos adara. Kamera. Ni beekanii aboo calma jeeti malee. Ni beekan. Ay, daawwattoota keenya akkuma akka miskiina miskiina taate akkanatti isin deemu. Ni beekan wallahi magaalaan guutuun. Gizee kana shaata Magaalaan guutuun. Asli Montana. Gisee mana keessa jirtan. Gizee nagaya kaameeraan si badha. Okay, ni suura. Garmaanuu warri Kaameeraa aruuza garaan barbaadan, birthday barbaadan, baby shower barbaadan, akkasumatti illee bakiinaa aruuzaa, veeloolee, hoteelaa, waan hunda DJ Dus keenyaan harkattan gamanumaanuu silkii as jala jiruun Inumaan laballaxa marrajaa cinqamtanii waanuma takkattuu bakiinaa jettanii, aruuza jettanii, Bakka kofla DJ feetanii, bohaartii feetanii, utaalcha feetanii. So gamanumaan asli teenya. Mee daawwattoota keenya likitii fi subscribe godhaa deemee. Mucaa kana akka jennee silaa waan akkanaa dubbachuu hin qabnu, waan adda addaa, hoteelan Subscribe adda godhu. addaa, aruuzan adda addaa, namu bikka jirtanitti teessanii ka isin bohaarsu, ka isin kofalchiisu DJ Dus waan hahaariyaa mana tahii, bishaan tahii, karaa je'ii, hoteela je'ii, waanuma adda addaa namu bikka teessanitti waan laaltan isin isin jechuu hin qabnu. Asumaanuu YouTube isaa subscribe godhaa, TikTok isaa follow godhaa, yoon goonillee kana goota. Dirqitti. Uffaa! Akkana asirraa barbaadan. Saniifuu Miskiina taate godhaa, lafa. jajjabeessaa mucaa waan inni fadhuun cinaa dhaabbadhaa isinitti himee jira. Akkanatti si beekan. Ni beekanii ati. Miskiina miskiina taate. Ni beekanii. Wallahi. Wallahi ni beekan. Akkasi. Waas tacaawachi. Gabaabummaan follow godhaa guys, akkaawuntii TikTok kana, akkasumatti YouTube kana 100,000 naqame, share walii goggodhaati 100,000 naqa. Miliyoona maal taatame maaltu sirra Istiin maal isin godhe? Istiin maal gootiif? Maallaqa isin irraan fuudhu bilaashi. Kanatuma bira dabra. Kaawwanni keenya garaan jabaatanii godhanii. Ni godhanii? Garaan jabaatanii. Akkasii daawwattoota keenya, viidiyoo birootiin wal agarraa. Viidiyoon har'a isinii qabannee dhufne kana fakkaatti. Viidiyoo birootiin yoo rabbi jee wal agarra. Soomaniis dhiyaatee jira, gamanummaan Ramadaan Kariim isiniin jenna. Warra baranaa. Kabara heegaree. Aboon ala keessa na qotisee. Kabara heegaree geela walaa soommanni akkasii. Warra baranaa. Aanaa ja'a. Hedduu isiniin ja'a, warra amatu soommana waliin soommanee waliin jiraatu nu haa godhu. Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim isiniin jenna. Akkasumatti viidiyoo Ramadaana keessa babbareeddu khatar khatar isinii qabannee dhufna. Achiin nu naa gahu. Ni qabannee dhufna yoo rabbi jee. Nageenyi tura, subscribe qilii qilii godhaa. Bye bye.